አልነገርኩሽም እኮ አልሄድኩም። አንቺ ሲኒም ነቲ አንቺ እንደምን ነበር አልሄድኩም እዛ አሁን ገልጸልሻለሁ። ሱመያ መሆኗን ስታቂት ያለሽ ሱመያ ነች። እንግዲህ እሷ ራሷ እሺ ሱመያ አዎ ሱመያ ነች። አዩ እንዴ አዩ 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 አራቤ አዩ አዩ ብሻል አዩ እናንተ ቪዲዮኒ ሰኢዶፋ ሆጂናን ኦጉሴተን አማ ኩኖ ሽንኩርቲ ሁዱት ቀባደ خلاص ቦር እንዳንቆን ጀዲና ወለሸ ዋና ጋፈተን ተኮለን ጅሮቹ አኒ አዩ ይሮሽን ገገብዱ አከናቲን በቃ ሱመያ አማ ከነ ሶዳት ጀቹዳ እንሽን ከበላ ብዬ ተፈጠፍቱ ሱማይ ጀለዳ በተን እግዱ ጀቹዳ ይጀ ማሺ ከሰዮ ከነት ደንደሰ ላልተቹዳ ማሊፍ ኩፍት ማይ ገገብድ amma kan hunduma maaltu nama kuffisa anamma kanuma tollaaluchu shunkurtiin kiiloo meeqa hingubate bakka magochuun danda'ama yoo isin agarsiise immoo boodammoo kuttanii baastanii ogummaa fayyoo laalaa jettanii olii ganna deemsistu silaa isinitti agarsiisan dur amma kunoo harka maradhee taa'an jira fuula dhiqadhee jechuudha aariidha amma kanatti dadhabaa oli kunoo lukkuun achi keessatti hafe እንደገና ረዴ በእኖ ጀደቴም በኩዮረዴ በዮ ጀደ ቪዲዮ ሳስኒ ቦራታ ረዴ በእኖ ጀደ ማለማን ጎል ሰሩ ሙጫሉ ደት ባጤው ሊገደም ያቄ ገና ሽንኩርቲ በተከና እንደሰ ጅራም ቢቴ መነነቀ ነበር ከናቲ ነጀላ ጉበት ማሊፍ ሴት አዩን በቃ ሱመያጁ ቃማ አርገሙሹቱን ታኔ አፉረሽውን ሶዳት ሚዲያ ረቱ ነገር አከሸን ሶዳት ሮብሚቴ ነገረኝ ነው በስማ ጉመቴ ኦሶ ሱመያን ቀጥ ጀቴ ኡፍቴ ማልቱ ታጀረ ከኛ አማ ሞራሊ ሱመያ ዴቢ አይራቹዳ አዩን አከስ በጥበጥ ጀቴ ኩፍቲፍ ታረ ሱመያን ፉቀብቲ እሸኒ ማኒ ቆይ ኢሰካን ከበላዳም ተብንተ ኢሰካን ልካን ረቡቅስቱ ሰካኒ መንጋጋ ጀልስቱ ሰካማታ ተፈጠፍቴ ማታ ሀዶችቱ አማ ሱመያ ረገሰን ያከረትሽ ኩፊሴ መንፈስቺ ማሊደን አይ እርሳ ኩኒ አፉራ እርሳት እርሲነራ ፍራታን ማኑማ ኡፍቴ እርሳ ፍራቹ ፈቴ ሊፕ ኢሼ ጎደቹ አፉራ እርሰራ ፍራቹ ሰይዶን ካን ቆቆፈተ ኤረቴ ሴኒ ታንቱሬ kan kokofate era bakka sumayyan hinjirtun jenne amma narra fudhatame harramaatti seetan gixxim godhen sobaayte dirgim godhen sobaayte ganaan gadi garagashee akka barmeelitti sobaan jecha maaliif saydoo ko kan kokofa akka to saydoon narra kan deemne saydoo dhabu waan barbaanne fi soba nan soba ammalleeyyu ganaan reebaa itti sanu sa video jettechu sumayyan le video baay'ee lagdeet video kan bira sumayyan le qabdi kan ayyuu faratti intini goote jechuudha maani kan ayyuu faratti kan isa maqaan ishee eenyudha ishiin sun reebde warreebna jette sumayyan le youtube haarawaadhaan jechuudha nagaa singaafadheera garuu maaliif nagaa singaafadhaan shunkurtiin koo gubatee dafaa gatii birri shunkurtiinaa erga waddadeera shunkurtii nagaa siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u tokko immoo komantiidhaan abbaan ta'e immoo maaliif ayyoo ta'u oduma odeessitaa qophiin ayyaanaa hin jiruyyuu immoo ayyaanis bira hin jiru waaqa qopheessaan jirtu ayyaanaanii jedhe abbaan ta'e garuu akkamittiin dhabamatanii yaadduusin ani ogeettiin keessan kaamettiin keessan jechuudha yeroo oduu odeessuus qaba yeroo hojii mana koo hojjetadhu sirriitti qaxxalaxxu godheen qaba mee amma faasigaa ayyaana guddaa akkasii yaadannoo akkasii namni hojiin hojjetan ni jira amma moo tokko oomee oduu odeessaa oode jira kan hojjetan hin jiru na daqiiqa 8 yookaan 10 kan hin caalle odeessuunis immoo waan yeroo ofii gubu tokko illee hin qabu akka aara galfachuudhaaf ta'anitti iyyuu hinuma odeeffamaa jechuudha amma kuma isinitti meeramti shunkurtii irraan dhufee inni gubatee isiniin jedhaan jira kana jechuun hojii hojjechaa ooleen dhufaa jechuudha ganama bariin kee waan sibiifu sa'aatii 11 fi
ruubitti dhugaa waaqa. Sa'aatii 11 ruubitti ka'ee biddeen toshaafara. Isin garuu nagarre waan ta'eef ani viidiyoo raabummoo na jibbisiise. Na dabbare akka durii jechuudha. Maaliin beeku waan ta'eef achi keemmoo shunkurtii qopheesse maal sunan agarsiisa lukkuu jechuudha. Innaa ayyuuni intaloo isheen suna maaliif deebitee ufte qoyaa akkam daffaarii dhadheen gadda isheen hin ariine tumte. Sanuu Sa'idoonii sadaffaayyuu na fuudhaa jettee ayyuu as faraarraatee kaatee ayyuun ariitee amma maaltu jedhama reeshii moo Sumayyaa bakka bu'uudha yaanni ishii. Dubbii kana gara lamattan hiikadhe gaafa darbe beezaan kun yoo barbaade sadaffaayyuu na fuudhaa jettee tumamte ari'amte deemte. Amma immoo tu'an araaramiin namni qaxaqaxamee tumame osoo hin araaramiin qaxxi jedhee moo akkam moo Sumayyaa bakka bu'uufi Sumayyaadha kun kan jedhamteef. Yaa Sumayyaa Habiibti ati silaa xiinxala kana hin gashitu waan nuni agarre argita. Eengadayuu viidiyoo nuni libbi jennee akkanatti ilaaltee dhuftee nutti himte. Erga ati nutti himte ayyuu nu dhugaa baaste dhugumaan nan sobaa nan kijibaa gadan naqaa ittim godheen sobaa maalla gootu gana kana olitti sobayyuu nuun jetteetti na arrabsitee na dhiistanis jetteetti daantaa keessa nuun jetteetti. Kanammoo erga Sumayyaan iyyuu dubbattee iddoo isaa nu agarsiiste ayyuu nu dhuftee kuna dhugaa baateef argitani. Kanaafuu Sumayyaatis amma xiinxala keessa ajaa'ibaa sanatti gadhiisiti. Kana Sumayyaan kan jedhamu Sumayyaa bakka bu'uuf immoo maaliif dhufte? Ishee intalitti ishee mataa ishii gadhiistu Sumayyaa maqaa isheen yeroo baay'ee Sumayyaa yoo ilaaltan maqaa nama waamtu viidiyoo ishii keessatti eebeluu ishee akkasii jetti. Tsaguraan leqqeqqachuu lijjitaa jette maqaa ishii beekaa dha'uu dhiiste. Amma intaloon mataa ishii gadhiiste mataa ishii diimaa sana gadhiiste sun Sumayyaa bakka bu'umoo akkam dubbi jiraamatti Sumayyaa bakka buutanii dhumtan isinoo maal sinii wayya isinii maal sinii wayya isin kun akkamii hojiin keessan nattiin amaarre ana nattiin bareedne. Amma beezaan kunis amma faawolii keessa galuuf natti fakkaata. Gaafa darbe ijoolleen komantiidhaan kakuudhis komantiidhaan jechuudha. Mucattiin kun bareedduudha amala qabdi. Sa'idoon ishee faana gammachuu qaba. Hin kolfa ishee faana gammachuu qaba faayidhu. Maal akka yaadan hin beeku dhugaa waaqa komantii akkasii dubbisaa ture. Maalum akka yoo yaadan ishee faana gammachuu qabu. Mucattiin namaaf kabaja qabdi. Mucattiin maaliidha? Isheen amma ani Sumayyaadha jettee kan as teessee Sumayyaan maal akka jettuufi Sumayyaan akkam akka jettuuf kana irratti hojjetan. Dumaa bakka Sumayyaa wayi Sumayyaa kara lamatti kama garuu tokko ani Sumayyaadha jettee taa'uun ishee Sumayyaan innaa uftee xiinxaltuun dhageessu waan isheen jettu. Na dhaaluuf immoo ani jiraattetti. Lammata immoo ayyuun hammam akka isheen Sumayyaa sodaattuun sobdi malee jechuudha. Maaliif beektu Sa'idoon abadan Sumayyaa argannaanuu na dhiisadheen sodaadhan jenne isheen arganarra inni narraa gora Sumayyaa iyyuu arginaani Sumayyaa fi ijoollee isaa arganaan ana iyyuu narraa gora jedheen kijiba koo kijibaa jiraa itti. Ayyuun kana booda iddiriidhaan soba sobsiisuun ishiin oolu jechuudha akka amma deemtu iddiriidhaan.